Gara seenaa ufeetta osoo hin haasa'in dura baay'een keessan yuutuubii akkamitti banan warri jettan viidiyoo akkamitti gadhiifne warri jettan liinkii yuutuubii Abdullaaf as jala isinii kaa'a. Engaddallee kaa'ee jira isa ilaaltanii deemtanii banachuu dandeessu. Haga oduu odeessitan haga namni abaluun akkam ta'e sana ta'e haga jettan yuutuubii banadha irratti hojjedha. Yuutuubiin faayidaa guddaa qaba. Har'aas ta'e boron irra deddeebi'ee isinitti himuu jira. Yuutuubii Abdullaaf yookaas immoo akkaataatti yuutuubii banatan jedha barreessaa banadhaa jechuudha. Warri banattanii jirtanis immoo akkaataatti viidiyoon gadhiifamu inni hojjeta jira waan ta'eef isa jalaa ilaaltu jechuudha. Asumarraaniyyuu warra siqee maaliif deebbiitti laatta warri naan jettan dhiifama deebbiitti laachuu osoo hin taane yeroo tokko tokko hin jiraamire kanumaaf dhiifama narraa ta'a deebbiitti hin kennu isiniin jechuu barbaada. Gara seenaa ufeetti isin dabarsa. Seenaa obboleettii keenya ani biyya namaa keessa ergi ture waggaa hedduu lakkoofsisee jira. Ta'us qarshii waa takkallee ofirraa hin qabu. Maatii kiyya jijjiiree obboleeyyan kiyyas barsiisee hojii qabsiisee xumure. Obboleeyyan 12 keessaa nama 8 anumatu barsiisee hojii qabsiise. Warra kaan immoo natu heerumsiisee fuusisee qarshii makiyyaanii sinii jechuu kooti. Ani garuu waggaa 17 taa'ee qarshii takkallee ofirraa hin qabu yoo isiniin jedhe sammuun kee hoo nagaadhaaree naan jechuu dandeessu. Sammuun koos nagaadha. Garuu waggaa 17 keessatti birriin biyya Arabaa maal akka fakkaatu osoo nagaafattanii ani hin beeku. Battaluma maadaamiin kiyya naa laattuun biyyatti dabarsaa ture. Isaanis kana goona sana goona suma jedhanii umuriin kiyyas narraan deeme. Haa ta'u malee ani nama dhiiraa mana Arabaa kana keessa umuriin isaa waggaa 25 kan ta'e uffata nyaata nyaachisuu waan adda addaa sagaraa inni waan hundumaa fincaanis yoo ta'e natu jalaa fuudhee gata. Walumaa galatti nama naafaa isiniin jechuu kooti. Umuriin isaa waggaa 27 haga 28 hin ta'a. Nama guddaa fuudha gaheeru ture. Maadaamiin kiyyaa guyyaa tokko yeroo ani itti jijjiiru qaamni isaa akkamii namatti tolaayii ilmi kiyya jettees na gaafatte. Anis qaanfadhee maaliif akkas naan jettaa maali beekaree ilma keeti hoo ati ilaalii jechuunis isheef deebisa. Yeroo ani waggaa 13 fixuu biyya galee deebi'ee ufus waan kana ergin biyya galee deebi'ee ufee na gaafachuu eegalte. Anis manuma ishee keessa haga waggaa 11, 12, haga 13, 14, haga waggaa 17 achuma keessatti lakkoofsise. Namni waggaa 17 taa'us ni jiraayii jechuu dandeessani. Nama waggaa 22 taa'eerus ani mataan koo naannoo kanatti argee jira. Mucayyoo amaaraa tokko jechuu kooti. Isheenis ani qaama ilma koo ilaalaaree situ itti jijjiiraa, situ miicaa, situ ol fuudhaa, situ kursii irra kaahaa, situ waan fedhe godha malee ani maal beekaree jettes na gaafatti. Anis yaanni ishee bitaa natti galee maaliya maamaa maaliif waan kana na gaafattaa rakkoo kana na hojjechiisa malee ilmi kee nama guddaadha maarree jedhees isheetti hime. Isheenis qarshii guddaa osoo sii kennee ilma kiyyatti heerumtee rakkoo maalii qabaa biyya rakkoo qabdana fakkaataa maatis ugumatti hin qabdaa yaati jettees na gaafatte. Anis ugumatti mana ishee keessa turraan akka isheen na jibbites ofirratti baradhee isheen kana na gaafattee ji'a 2 booda gara biyya koo galuun barbaada jedhee ishee gaafe. Isheenis lakkii gara biyyaa hin galtuu ilma kiyyatti yoo ati heerumte qarshii guddaa siif kennaa naan jette. Qarshii isheen natti dubbattes birri Itoophiyaa miiliyoona 1,400 haga ta'u ta'a. Anis ishi jedhee qarshii amma kana didaaree waan isheen naan jette hundaas guutuu eegale. Dhugaa dubbachuu fi ilmi ishee annatu naafa lukaa fi harkatu hin socho'u malee nama qaama hundumaan rabbiin guutee uumedha. Ni dubbata, ni nyaata, ni dhuga. Garuu harki isaa laamshaa hin socho'u situ nyaachisa situ obaasa waan hundumaa namatu godhaa jechuudha. Anis waan kana hundaa osuma damdamachaa jiru dhugaa dubbachuuf guyyaa akkuma sargiitti godhanii mana sana keessatti habaaboo adda addaa naqanii sargii nama waamanii osoo hin taane ofii umashee obbolaa ishee fi karaa abbaa manaa ishee firoottan hundaa waamanii
azuumaa yookaas aziimaa ka jedhan sana ni beektu jedheen yaada. Isa godhanii hoolota qalanii ruuza kana adda adda hojjetanii keeka hafala jedhaniis guyyaama sana manuma tokkottis nu gashan. Duras ani bakkuma inni ciisuun bula ture, sababiinsaa natu kaasaa, natu nyaachisa, natu obaasa waan ta'eef akka tasaa ta'e yoo kufee natu itti gaafatama waan ta'eefi jechuu kooti. Anis dhugumatti qarshii kana maadaamiin koo qarshii guddaa kana naaf laattee, qarshii kana malees warqii harka, morma, gurra waan hundumaattis naafiiti. Anis yaa Rabbii galanni keeti. Anis gaayilaaf biyyaan baanee situ waan kana naaf godhee qarshii biyya namaatti hojjedhes tokkollee ofirraan qabu kana hundaa sumatu na yaadate jechuunis gammachuu koo ibsachuu eegale. Guyyaa heerumirraa kaasee maatii kootti daawwalee harmee koottis waan kun akka ta'e dhugumattis itti hime. Harmeen koos baay'ee gammadde. Ati dhugumatti oolmaa guddaas nu biraa qabda. Qarshiis asii waan hin qabneefi dhugumattiyyuu baga achitti heerumte. Biyyi keenya nagaa hin qabu, biyyi addunyaan hundi widdiidha, baga as hin deemin jechuun koos harmeen koos baay'ee gammadde. Anis dhugumatti haati ofii akkamitti biyya namaatti hafi jettee jedhees baay'ee takka harmee kootti gadde. Ani harmeen koo boossee maraatti jedhee itti himuu sodaadhee baatii lama argifixeen itti hime. Harmeen koo garuu hinumaa baay'ee gammaddees gammachuushees natti ibsatte. Ani garuu baay'een gadde. Harmee akkamittiin dhufeesi argaree ergi asitti heerumee jedhee ishee gaafus maarree baga jireenya siif ta'e malee hin dhufiinii biyya kanaa hinumaa maal fuutaa jechuunis haamilee waan na buusus natti himte. Qarshii isaan siif kennan qofaa nuuf ergi, obbolaa kees nyaachisi obaasii, anaafis waan gaarii naaf godhii, qarshii san arginu ergitee booda maarree jireenya nagaa siifaa ta'uu jettees harmeen koos aamsa babbareedaa isheef bareedaa ta'us naan haamilee tuqaa. Anis waan kana hundumaa harmee koorraa fudheen namicha naafa kana waliin jiraachuu eegale. Dhugaa dubbachuu fi waan hundumaan qaamni isaa guutuu jedhee waan isinitti himee fi tokko lamaan waan isinitti himu tokkollee hin qabu. Waan isatti hir'ates tokko hin jiru. Anis guyyaa tokko tokko gammachuu dhabus osuma gadduu isa waliin jiraadha. Duraanuu natu dhiqa, natu fuudha, natu jijjiira waan ta'eefi waan kun har'a natti haaraas hin ta'u. Osuma kanaan jirru guyyaa tokko maadaamiin koo ati maaliif ilmoon godhattuu baatii 5 fixxanii gara baatii 6tti darbaa jirtu jettees na gaafatte. Anis maal beekaree ilmoon kennaa rabbiiti hoo jedhee gaafe. Qarshii siif kenne sana as kennii natu siif kahaa jettees na gaafatte. Anis deebisee lakkii qarshii koo ofuma bira kaawwadhaa, takka ilma keetti na heerumsiistee ammoo hinumaayyuu qarshii kenni jettaayii jedhees ishee gaafe. Isheenis yoo qarshii kana hin laanne poolisii daawwalee sitti waamee si qabsiisa, qarshiillee warqii siif kennellee fidii jechuun na gaafatte. Dhugaa dubbachuu fi warqii isheen naaf bitte warqii guddaa ajab nama jechisiisu kan mormaa jechuu kooti, kan harkaallee kan gurraallee akkanuma. Innis afaansaa sirriitti waan dubbatuu fi inumaa kana bitaa fi sana bitaa fi jechuunis waan isaanitti himuuf isaanis ilmi keenya hinumaa kanarra kan gahe jedhanii baay'ee gammadanii akka duraa hin ta'u miti dubbiin yeroo duraa gammachuutiin waan hundaas naa bitanii qarshii guddaas naaf kennanii booda gortee ofuma ishee gaabbuus eegalte. Isheenis deebistee qarshii kana akka gara biyyaas hin ergine meeshaa adda addaas akka ittiin bitanne jettees na gaafatte. Anis meeshaa uumaan bituu qarshiis ofuma bira kaahaa jedhees isheetti hime. Dhugaa dubbachuu fi maaliif naafa kanatti heerumtaa, inumaa maal gochuu arabatti heerumtaa jechuu dandeessani. Ani nama abdii kutatee waggaa 17 biyya arabaa hojjedhee nama birrii tokko hin qabne waan ta'eefi of ajjeesurra kana filadhe isiniin jechuu barbaada. Haa ta'u malee maadaamiin kiyyaa akkan waan tokko ittiin binne yookaan warqii yookaan meeshaa mana keessaas na akeekkachiiste. Anis ishee homaa tokko hin bitu jedhee isheenis waan adda addaa waan mana keessa guutamuu malu hundaas naaf guuttee anis qarshii kiyyas warqii kiyyas walumatti qabee kaawwadhe.
Innis qarshii haadha isaarraa fuudhuun yeroo tokko sapiraayizii ishee godha. Deemaa habaaboo bitaa naaf fidaa, keekii bitaa naaf fidaa, qarshii naaf kennaa jedhee maatii isaas gaafata. Isaanis dhugumatti har'a jara bira hin jiru jedhee jara maqaa hin balleessu waan inni jirurra caashisanii qarshii fakkeenyaaf yoo inni 1,000 gaafate isaan haga 5,000 6,000 isatti kennu. Maarree isheen si gammachiiste waan ta'eef atillee gammachiisi jechuun isattis himu. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee na jaalatu. Keessaafuu abbaansaa baay'ee takka na jaalata. Obbolaansaas akkanuma. Kennaa isaan naaf kennan sapiraayizii isaan na godhanis waan ajaa'ibaati. Osuma kanaan jirru maadaamiin kiyyaa inaafaan waan itti gale natti fakkaata. Hamma waggaa tokkotti yoo ilmoo godhachuu baatte mana kanaas hin baataa, qarshii keenyas nuuf deebista jechuunis natti himte. Anis baatii 5 6 7 8 haga 9 yeroo fixu inumaa mana akiimii geessees na ilaashifte. Akiimiinis akka ulfa waan tokko hin qabaannes natti hime. Isheenis ati qoricha fayyadamtamoo maalii moo ilma kootu ashuu hin danda'u jettees na gaafatte. Anis deebisee qoricha eenyuun naa fidaa mana yaalaa isinuma waliin deemaa lakkii rabbumatu nuun kennine jedhees isheef deebise. Isheenis ati hinuma qarshii keenya nyaachuuf malee rabbiin kadhattaaree akka ilmoo siin laannee moo maaliif ala godhachuu dadhabdaa waan akkanaa arginee hin beeknu ati hinuma gantuudha qarshii keenya nyaachuuf malee jettees doktoorii birattis na salphiste. Doktoriinis deebisee rakkoon maalii jennaan ilma akkasii manaa qabaa itti heerumsiisee garuu ala godhachuu hin dandeenye jechuunis isattis himte. Innis deebi'ee doktoriin suni deemaa gurbaa sana fidaa jechuunis isaanis gurbaa isaanii mana yaalaa geessuu sodaatanis haga ji'a tokko yeroo ani ji'a 10 yookaas immoo baatii 10 fixu isa waliin mana yaalaas na geessani. Innis akka ilmoo ashuu hin dandeenye hinumaa hormooliin isaa hundi dhukkuba adda addaa waan qabus isatti himan. Isheenis baay'ee tokko aartee inumaa maaliif duraan ilma kiyya ilaashisuu didee qarshii kiyyaa kaddaamaa yookaas shagaalaarra naqee jechuunis achuma keessa dhaabbattee iyyite. Ilma ishees fudhattee galtee ammas kennaa rabbii yookaas hojii rabbii hin beekani jechuunis irratti akka kadhattuu fi anis akka rabbiin kadhus natti himte. Ajaa nama ibsiisa. Anis tole jedhee namittiin kun warqii kiyyas birrii kiyyas akka narraa fudhattus waan beekuu fi anis mala wallaale. Haa ta'u malee guyyaa tokko har'a ji'a 11 keessa osoo hin jiru yookaas baatii 11 har'a galgala yoo qarshii kanaa fi warqii kana fiduu baatte poolisii sitti waamaa jette. Ilmi ishee kan dhukkubsataa kunis jecha haadha koo hin dhagahiin natu si bushaa natu si oosha jechuunis na jabeessa. Dhugaa dubbachuu fi isayyuu namatu ooshee busha waan ta'eef waan na ooshee na bushu tokkollee hin qabu. Namni ooshee na bushu haadha isaa, abbaa isaa, waaqaa gaditti yookaas rabbii gaditti maatii isaati malee inni nuu harka kiyyaan jiraata. Anis guyyaa tokko maadaamiin kiyya bakka isheen deemte beekuu baadhus takkumaan ijoollee baay'inaan biyya kana keessattis waan hin beekuu fi itti daawwalee lookshinii ergee fi mana kana akkan baduu qabus isaanitti hime. Hinumaa qarshii kiyya akka ani biyya hin ergine na qabdee waan jirtuu fi qarshii 1,100,000 fi 500 ta'u kana qabadheetuma mana ishee keessa ture. Garuu guyyaa sanaa halkan akka Itoophiyaa sa'aatii 1 yookaas akka biyya kanaatti sa'a 7 akka jedhan sanatti sowwaaqni dhufee barriirra naaf dhaabatee nama sibaalaa gatu fakkaadhee warqii fi qarshii koo hundumaa walitti qabadhees mana sana keessaas nan bade. Haa ta'u malee yeroosuma silkii koos waan cufadhee fi gurbaanis bakka an deeme waan hin beekneef yeroon isa dhiisee deeme wanti tokkollee mana keessas hin jiru. Namnis hin jiru, innis kophaa isaati. Anis duuteen duuta malee warqii kiyyas birrii kiyyas amma kana natti taphattanii narraa hin fudhattan jechuun mana sana keessaas bahee bade. Ergi badees waggaa takka yookaas haga ji'a 7 8 taa'ee qarshii kiyya xiqqeessee 1,000 2,000 3,000 dabarfachuus eegale. Ergan dabarfadhee booda harmee kiyya maqaa ishee akkaawuntii banee fi maqaa isheettis galchachuu eegale. Haa ta'u malee harmeen koos obbolaa koo akka himnes baay'ee ishee akeekkachiise.
anis kana hundumaa ergin godhee booda gara biyya koos akkan galuu qabus nan murteesse. Qarshii koo hundumaa ergee warqii koo bichaan irratti hafee ji'a 8 yookaas baatii 8 otoo hin ta'in gara biyya koo galee waan ajaa'ibaa nama jechisiisu intalli kun obbolaa ishee barsiistee maatii ishee hinumaa akkana gootee ofii immoo maaliin akkana taate akka namni jedhutti waan ajaa'ibaa hoteela ajaa'ibaas banee warqii kiyyas gurguree waanuma hundaa itti daddabalee mana jireenyaaf naa ta'us bitadhee magaalli keenya magaala xiqqoo taatus bakka hojiif waan ta'eef amma jireenya irraa hafaa jiraachaan jira. Isin as keessatti qarshii kana fudhee deemuu kootti maal jettu? Haraama moo halaala moo maal sinitti fakkaata? Yeroo tokko namoota biyya keessaa hiriyoottan kiyyatti yeroon himu waan kun haraama maaliif akkana gootee inumaayyuu nama naafarraa akkanatti nyaatti jechuunis na doorsisu yookaas immoo booddeetti akkan azaaba galu inumaa jannata akka hin agarres natti himu. Mee isin hordoftoonni yookaas namoonni seenaa kiyya dhageessan maal naan jettu jetti obboleettiin keenya. Mucayyoon kuni karaa messenger yookaas karaa Facebook na argite namoonni beekuudha duraan wal beekna ture. Seenaa ishee kana tureera anis nin beeka nama osoo ani YouTube'n banateen dura nama natti himedha. Namu wal beeknudha jechuudha. Duraan an dhugaa dubbachuuf yeroo duraan isheen natti himtellee akkanatti seenaa ishee miidiyaa irratti baasa jedhee osoo hin taane haasofnu walitti haasofne ture yeroo duraa takka naannoo waggaa 3-4 wadan yeroo sana YouTube'n qabu isheen kaleessa dhuftee maal ta'an kana yoo miidiyaa irratti baastee ergi YouTube banattee kaabbii akkas jettee naan miidiyaa irratti isiniif baasee yaada keessan qoodaa fi waan kuni waan badaadhamoo waan tolaadhamoo qarshii namaa akkanatti yookaas ilmoon gonnee fi yookaas immoo akkanumatti jalaa baduu ishee eenyu badii qaba maadaamiin ishee immoo amma kana ilmi ishee itti taphatee qoricha fayyadamtaati jettee ishee sababdee irraa fudhachuutti maaltu isinitti dhagahama? Osoo isin ta'e fakkeenyaaf waan kun yookaan isin yookaan obboleetti keessan osoo mudate akkamitti ilaaltu? Yoo isheen badii qabaatte badii ishee koomentii jalatti barreessaa fi yoo isheen badii hin qabaanne immoo itti himaa koomentii keessan dubbifattee mucayyoo yeroo hundaa YouTube kee hordofti. Ani akka yaada kiyyaatti maal isiniin jechuu barbaada? Qarshii namaa fudhachuu waan badaa ta'us waggaa hamma kana yeroo ishee waliin turte damoosa illattuu fi maaliif ilma koo waliin jirta ilma kootti heerumte jettee damoosa irraa cufte damoosa illattuu fi jechuudha. Jechuun naannoo tokko jechuun alaga wagguma tokko hamma kana keessatti damoosa illattuu fi abbaa manaa waan ta'eef ilmi ishee nyaatuma bichaa nyaatti. Kanaafuu qarshiin kun akka ani yaadutti waan badaa wayii natti hin fakkaatu. Irbaa wanti ruuzii nyaatti malee wanta kan laannee fi inumaa ilmi ishee itti fayyadama ilma ishee irraa udaan fincaan jijjiira. Ani akka kootti dhugaa dubbachuuf waan badii qabu jedhee yaadu garuu namoonni narra beektan namoonni beektan barumsaanillee jabaa sammuunillee jabaa YouTube kiyya jala waan jirtaniif yaada keessan qoodaa fi anillee yoon dogoggore dhiifama. Aga sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.